السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. بسم الله jechuudhaan jalqabee an amma faarsuudhaaf rasuula barabbaa kulsumaa، حبيبي طبيبي يا كل آمنا. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. الحمد لله ألف ألف مرة، kanuma nu goote ummata rasuula، kana waafituuran ummanni nu dura. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. Ummanni rasuula caaltuu ummataati، rabbittu nuun fedhe carraa akkanaati، galchine waan fennu shukrii rabbii hamdii. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. Rabbiin nu badhaase nabiyyi kanaati، maqaasaa barreesse miila arshirratti، waa hundaa'u caale خير البرية. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. Faaruun rasuulaa koo dammana dhiicaalti، kan faarsettu beekaa hubadhu sirritti، miidhandami ilaali atuu mi'aashiti. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. Rabbumaatu faarse rasuula isaati، qoraanan nuuf hime beekime sirritti، yaada waa qalbii koo yaa aduu Madiinaa. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. يا رسول bareeda nu'ama Madiina. Yaa kan caale khalqee nu'ama Madiina. Sumattu naaf caala nu'ama Madiina. Barfaayumaaf warqee nu'ama Madiina. Kan si qabu rasul waan qabu sheenaa, siinuma faayamne bannuura imaanaa. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. Mana malleen taatu yaa عروس الكون، argaateessaan hawwee jiru matiyyaanii, kajeellaa waan dhiisu an argaateessanii. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. Hanga isin argu nan fayyu garaanii, qalbiin too dheebotte hogguu argaasaanii, ijji tooni boochi halkaniif guyyaanii. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. Kan rasuula arge barabjuu keessatti, isaan arguuf jira beekii zaahiratti, yaa rabbi nun fedhi hogguu argaasaati. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nu'ama Madiina. Madiinaan urgoofte sababa isaanii, onneen too hawwiite argaa fuula isaanii, yaa rabbi nageessi mee biyyoo isaanii. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee sin ziyaaruu hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي. Rasuulaa suma keessa kaahee Rabbiin khayral malaa dhufeensi ziyaaraa yaa abbaa batuulaa. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. حبيبي طبيبي نوama مدينة. حبيبي طبيبي نوama مدينة. يا رسول الله نوama مدينة. يا حياة الكون نوama مدينة. يا سراج العالم نوama مدينة. يا جد الحسين نوama مدينة. Anu dhufan oolu ziyaaraa teessanii yoo Rabbi naan fedhe tamkiina wajjini. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. Yaa Rabbi naan fedhi tamkiina wajjini rasuula ziyaaru hawwiin tiyyaa'anii Rabbi koon kajeela waaxidul mannaanii. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. يا رسول الله يا در اليتيمة من namni kasaanii eessatti argama tolina halaasaa quraanaan nuuf hima. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. يا رسول الله يا جد الحسين يا قوت الأحبة أسمر إيماني يا حبيبي كنكو يا قرة العين. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. حبيبي طبيبي نوama مدينة. حبيبي طبيبي نوama مدينة. يا رسول الله نوama مدينة. يا تعالى أماما نوama مدينة. يا كرب جيد نوama مدينة. رؤوف الرحيم نوama مدينة. يا شفيع الخلق في يوم القيامة واسن قوسنوما يا أبا كلثوما. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله بروحي أفديك يا أدو مدينة يا قوبنا مكة. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. صلوات buusaa obbolaan hundumti faayidaa siif qaba beekii mee sirritti kun amri Rabbiitti beekii akkanatti. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. Rabbiin nu ajaaje quraanaan dubbate yaa warreen amantan anaaf nabiyyitti salawaata buusaa caalaa khalqirratti. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. Rasuullis ajaajan hadiisa keessatti salawaata buusaa baay'isaa sirritti ishii baay'isuudhaan diliin xahaaramti. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. Seenaadhaan odeessaa caqasaa meenarraa warreen sadawaata buusan yeroo maraa qaamumaaf qalbiidhaan caqasaa hadaraa. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. Sufyaanu Sawriyyi nuuf gabaasanii gurbaa tokkoon arge jechuun himanii yeroo isaa hunda salawaataan dabarsa inni. السلام عليكم يا شمس المدينة dhufeesin ziyaaru hawwiin kan koo kana حبيبي طبيبي نوama مدينة. Zikrii hunda dhiise salawaata Bahan alaa takbiirtaaf tasbiiha ammasiin tahliilaa salaataaf salaama rasuula isaa godhatee gala. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Sufyaanu Sawriyyiin gaafii gaafatanii, zikrii hunda dhiiste, mee maalakki kuni, salawaatan fiitte yeroo tee jedhanii. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Gurbaanis gaafate, eenyu atiin kuni, ani waa sin beeyne naaf himi jedhanii, Sawriyyi tahuu isaanii ibseefi inni. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Gurbaan himuu seene seenuma isaanii, imaluuf hamillee abbaa koo waliinii, manarraa ni baane hajjii qasannaanii. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Hajjii godhachuudhaaf erga seenne karaa, dhukkubsate baankoo isa laaffiseera, karaarratti kuufee laalaan hammaa turraa. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Isa wallaanuudhaaf achin garagalee, hoggaanas deebi'u abbaan koo imalee, uffata wahiitiin irra kaahee laalee. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Erga deema abbaan koo barbiyyoo akhiraa, fuulli abbaa kooti akkaan gubateera, hirribni naan kuute yaaddoon ammaa turraa. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Nama wahiin arge manaama keessatti, kan akkaan bareedu fuulaaf uffannumti, urgaan foolesaatis urgaa miskii caalti. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Abbaa koo dhiyaate xiqqooma xiqqoonii, uffata fuularraa saaquu jammaranii, harkumaan qabaannaan ifee fuulli isaanii. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Ana gammachiise gochi isaanii kuni, garuu ani hin beekne eenyu akka ta'anii, eenyu waatiin kuni naaf himin jedheeni. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Muhammad Amini jechuun himanii fi ammoo abbaan kan kee dilawaa akkaanii, sanuma waliinu salawaata baay'isannini. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Tanaafin dirmadheef sababni kanaafi, dirmachuun kan kootis nama akkanaafi, isin nuuf durmadha boru guyyaa gaafii. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. حبيبي طبيبي nuhama Madina. حبيبي طبيبي nuhama Madina. رسول شفاعة يا جد الحسيني bor guyyaa rakkoosan يا طه يا زيني jaalalleewwan keessan sirra of kaa'anii lafan nun dhiisina سيد الكونين suma abdiin kan koo yaa قرة العين arraa fi borullee aniin kun keessanii. السلام عليكم يا شمس المدينة، dhufee ziyaaru hawwiin kan koo kana، حبيبي طبيبي nuhama Madina. Warra isaanii jannatas nuuf kenni rasuula wajjinii khaatimaas nu tolchi rabbi yaa mannaanii. Assalaamu alaykum yaa shamsal madiinaa dhufee sin ziyaaru hawwiin kan koo kanaa habiibii tabiibii nu waama madiinaa. Haadha abbaa kootis umrii naaf dheeressi bor guyyaa qiyaamas jannata seensisi ollaa nabiyyiidha isaan naaf taasisi. Assalaamu alaykum yaa shamsal madiinaa dhufee sin ziyaaru hawwiin kan koo kanaa habiibii tabiibii nu waama madiinaa. Habiibii tabiibii Nu waama madiinaa. Habiibii tabiibii Nu waama madiinaa. Dilimee nu maare Rabbi yaa mannaanii. Xiqqoo guddoon jenne Rabbi yaa hannaanii. Rahmatuma keetin Suma kan gaariinii. Rizqin nu bal'ise Suma dureessinii. Rabbi yaa qahhaari yaa khaaliqa alkawni nu suma kadhanna suma abdannaani. Assalaamu alaykum yaa shamsal madiinaa dhufee sin ziyaaru hawwiin kan koo kanaa habiibii tabiibii nu waama madiinaa. Hadaraa jabeessa salaataaf salaamaa halkan guyyaan jenne yeroo ta'e hundumaa walitti deebiina jiraannaan umrumaan. Assalaamu alaykum yaa shamsal madiinaa dhufee sin ziyaaru hawwiin kan koo kanaa habiibii tabiibii nu waama madiinaa. Dhufee sin ziyaaru hawwiin tantoo tanaa habiibii tabiibii nu waama madiinaa. Dhufee sin ziyaaru hawwiin kan koo kanaa habiibii tabiibii nu waama madiinaa. Dhufee sin ziyaaru hawwiin tantoo tanaa habiibii tabiibii nu waama madiinaa.